رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleen keenya qaqqaalii, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isinin jenna. Insha Allah gaa dhaamsa gabaabaa Ramadaana irraa akkamitti fayyadamuu dandeenya, akkamitti Ramadaanni ozoonii fi hin dabarre lubbuu teenyatti jijjiirree irraa fayyadamnaa mata duree jedhu irratti insha Allah obboleessa kiyya Musaabii wajjin dhaamsa isin dabarsuudhaa dhufne. Waa isinirra beeyneetii miti, garuu ammoo ni yaadachiisaa fi yoo yaadachiisuma kanaan namni tokko irraa fayyadame sawaaba isaatiin nutillee milkooynee isinis irraa fayyadamtan abdii ja'umaa fi yaadachiisaa dhufee waluma mari'atuu fi isinis insha Allah comment irratti yaada qabdan nuu dhiheessitan, nutilleen yaada qabnu dhiheessina. Mariidha, dhaamsaa jechi gorsa osoo hin tahin mariidha kun. Insha Allah obboleessa kiyya gaa Musaabii wajji wal isin barsiisa. Mee Musaab, wal baradhu mee daawwattoota kiyya wajji. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan kee islaamaa, baga rabbi guyyaa irraa kanaan nu gahe. Insha Allah fuulli arginaanuu khalaas wal barnoota asumaani. Insha Allah obboleessa kiyya Munzir ja'e, maqaan kiyyaas akkuma dhageessisani. Obboleeyyan kiyya, wanni waliin haasoynu yookaan wanni waliif himnu akka gorsatti osoo hin tahini akkamitti yani wajjiin wal mari'annee yani bakka takka bakka duraan jirurraa gara biraatti ce'uudhaaf maal godhuu qabna, akkamitti jijjiiramuu qabna. Baatiin Ramadaanaa kun koolleejjiidha. Koolleejjii soomanaa kana kagartee namni itti irraa waa baratu, ka keessatti namni jijjiiramu. Kanaafuu maalirraa garam jijjiiramna, akkamitti jijjiiramna, jijjiiramuu kunoo maaliif faayidaa nuuf qaba waan jiru irratti inshaallah waliin mari'anna. Isinilleen wantoota nama jijjiiruu irratti nama gargaaran, akkasuma ammallee namni kun maaliif eessarraa garam jijjiirame waan jiru irratti inshaallah namuu muuxannoo qabuu fi waan dhagahee fi waan dubbiserra waliif qooduun bareedaadha yaada jiru fi inshaallah kanuma inshaallah. Khayr, inshallah gaa Mus'ab jechuun akkuma yuunivarsiitii amma barannu. Alaikum salaam Bilaan fi Khadiir, alaikum salaam, baga dhuftan seenaa. Inshallah invite share godhuudhaan nama beeytan hunda afeeraa. Inshallah faayidaa irraa buufanna marii tanarraa abdii jajjahuun dhufne. Mus'ab jechuun yuunivarsiitii amma nuti barachaa jirru, yuunivarsiitii Madiinaa Islamic University, Jaami'a Islaamiyyaa afaan Arabaatiin tana keessatti barataa kolleejjii hadiisaati. Waggaa lammaffaa amma xumuree jira, maashaallah. Nuti kolleejjii daawaa keessa jira, an kolleejjii daawaa keessa jira, Mu'aaz immoo fi Ammaar kolleejjii shari'aa jiran. Akkasii mee akkamitti Ramadaana irraa fayyadamuu dandeenya, akka sahaabaa fi ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam itti nu dhaaman, akka isaan itti irraa fayyadaman, haga isaaniitillee ta'uu dadhabnu akkamitti irraa fayyadamuu dandeenyaa mata duree jawwanni qabannee dhufne. Kanaaf isinitti hin dheereessinu. Khayrul kalaami maa qalla wadalla walam yumilla jedhan. Haasawa irraa irra gaariin ka gabaabbatee ergaa dabarsee namallee hin hifachiisin. Gabaabsineetuma ergaa dabarsinee odoo isin hifannee, odoo nuti isin hifanne akkasitti. Waalaikum salaam, waalaikum salaam Umar, tafaddal, seen. Akkasitti du'aa'iidhaan wal gaggeessinaa jechuudha. Gabaabdumatti hoggaanii fi cuunfaa akkaataa Ramadaana itti fayyadamnu hoggaanii fi mari'annu obboleessa keenya Musaabii wajji waa sadiitti adda baasna. Waan Ramadaana keessa itti jabaachuu qabnu, waan Ramadaana keessa jabeessuu qabnu identify godhuu qabna. Waan Ramadaana keessa ammoo hir'isuu qabnu, lakkisuu baannus jechuudha, hir'isuu qabnu identify godhuu qabna. Kanas akkasuma ammas waan Ramadaana keessa immoo lakkisuu qabnu, guutumatti lakkisuu qabnu adda baasnee baruu nu barbaachisa. Fakkeenyaaf mee obboleessa keenya Musaab, maal faa Ramadaana keessa maal fa jabaachuu qabna waan jedhu waan takka irraa nu himi. Fakkeenyaaf maaliif jabaachuu qabna? Duba akkuma jette soomana kana keessatti nabiin sallallahu alaihi wasallam ofii isaaniitiif illee dalaganii sahabaa isaanillee waan itti. Jajjabeeysanii jira. Khaasatan inumaahu warri Aishaan faan, akkasuma ammallee warri akka Ibn Abbaas, Abdullah Ibn Umar, warri nabiin yeroo hedduu sahaabaa keessa, sahaabaan kunuu bakka hedduu jira, warra mulaazamaa rasuulaa wajjin gargar hin baane jira. Khaasatan soomana keessa nabiin sallallahu alaihi wasallam maal godhuu turan, maal irratti yani akkaan yeroo isaanii dabarsan soomana keessa waan jiru irratti hoggaa laallu, nabiin sallallahu alaihi wasallam baatii quraanaa kana, baatii soomanaa kana keessa wanni isaan akkaan yeroo irra fixan ta isaan gartee hedduu jabeeysan soomana keessa qiraatii quraanaati. Dubbatanii nabiin sallallahu alaihi wasallama Jibriilii wajjin quraana mudaarasaa godhu turan jaan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam Jibriilii wariin quraana kana qara osuma quraanni isa irratti buufamee jiru, osuma inni gartee rabbiin quraana akka jalaan bannellee, akka inni hin irraanfannellee rabbiin baallama seeneefii jiru, nabiin sallallahu alaihi wasallam fakkeenya nu ta'uuf, maaliif soomana kana keessa namni haa qaruuf beeka. Jibriil dhufee mudaarasaa qara nabi waliin. Kana jechuun baatiin kun baatii quraanaati. Akkuma rabbiin quraana keessatti dubbate, baatiin kun keessatti buufame innilleen ji'a ramadaanaati. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن akkana jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf baatiin kun baatii quraanni keessa buufame, wanni isa keessatti akkaan dalagamuu qabu kanamni suwaabni isiilleen gartee akkaan hedduu, li'annahu dalagaa biraa 10n galata galfamte. Dalagaa takka yoo dalayte, dalagaa gartee yaani yeroo sirraa feetu jira, ta gartee harakaata ati qaama keetiin socho'uu sirraa feetu jira, ta gartee dadhabbiillee feetu jira, akka gartee dhaabbata halkanii. Laakiin qiraatiin qur'aanaa harfii takka qaraatu irratti sawaaba 10 qabda. Alif laam miim, alif laam miim jechuu irratti sawaaba 30 qabda. Kanaafuu waan laaftuu, dalagaa laaftuu sawaaba hedduu irraa galtu. Namni gartee suuraa faatihaa qofa yookaan qul huwallahu ahad qofa yoo qaraate, harfii si hisaabdee sawaabaa ganan jaamne jechuudha. Kanaaf baatii kana keessa naam. San gubbaan obboleessa kiyya simuruuf dhiifama. Maal jaa rabbiin quraana keessatti beektanii? الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا جاء. Hoggaan quraana qaraannu iimaanaan nu ida'ama. Jechi kun jecha rabbiiti. Rabbitti akkaan nu dhiheessa. Iimaana nu ida'amaa jechuudha. Ramadaanni waan itti dhufe keessaa tokko immoo maali? لعلكم تتقون. Sodaa rabbi akka nu ida'uuf jechuudha. لكي تزدادوا تقوى. Kanaaf sodaa rabbi ida'achuudhaaf, iimaana keenya dabalatuuf waan akkaan nu gargaaru keessaa tokko qiraatii quraanaati jechuudha. Qiraatii quraanaati jechuudha. Itti aansuudhaan Kanaaf qiraatii quraanaa akkaan qara'u irratti jabaatu. Hattaa warri quraana hin qara'iin illeen eegaluuf baatii soomanaa kana keessa waan gartee duraan hin beekne baruu irratti haa haguma beekan san jajjabeessaa. Jajjabeessaa kabiraallee idaaruutti irratti yeroo teenya kanninu jechuudha, wanni irraa dubbannu ta duraa. Bareeda. Ta lammaffaa, wanni akkaan godhuu qabnu keessa soomana tana keessa du'aa jajjabaachuudha. Maal jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala? وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Na kadhadhaa, isin jalaa hin awwaadhaa, isiniif hin qeebalaa jedhe. Warri garuu ammoo cibaadaatii irraa boone سيدخلون جهنم داخرين. Jahannam qileesan galuu jiraatanii jedhe. Ibaadarraa boonurraa akkuma nu dinniinetti, garuu ammoo du'aayii akka goonuu fi hoggaanii fi goone immoo akka nuuf qeebalu wabii nuu ta'e jechuudha rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waan ajaa'ibaa wanni ramadaana keessa du'aayii itti jabaachuu qabnu keessaa tokko, namni hoggaanii fi qalbiin isaa gama rabbi achi siqaa deemte, iimaanni sodaan rabbi ida'amaa fi deemte, rabbii abdatuu fi rabbii dalagaa isaa keessa kadhatu irratti hoggaa ibaadaan hoggaanii fi du'aayii akkaan godhatu, iimaanni isaa daran ida'aa, daran ida'aa deema. Maal jaa rabbii subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti? Waa'ee soomanaa nu himeeti, كتب عليكم الصيام, soomanni isin irra dirqama taheeti akka rabbi sodaataniif jeen nu hime. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, baatii ramadaanaa bar baatii quraanni keessatti bu'e jee nu hime. Achi booda maal jedhe? وإذا سألك عبادي عني, gabroottan kiyya hoggaanii fi anarraa si gaafatan itti himi hin jenne, itti himi akkanin dhihoo ta'e itti himi hin jenne, directuma nu hime, فإني قريب, ani dhihoodha. Deebisaansa hogga waa'ee kiyyarraa si gaafatan ani dhihoodha isaaniif. Akkami dhiheenyi inni nuu qabu? أجيب دعوة الداع إذا دعان, du'aayii gabrichi kiyya na kadhate hoggaan na kadhate deebisaaf jechuudha. Waan ajaa'ibaa eegaa aayata kana keessatti. Akka du'aa'ii nuu qeebalu nuu himee booda ganaa deebi'ee uhilla lakum laylata siyaami je'ee waa'ee soomanatti deebi'e. Maaliif Rabbiin waa'ee du'aa'ii aayatoota waa'ee soomanaa walakkaa keessa buuse? Akka nuti daran du'aa'ii jabaannu Ramadaana keessa jechuudha. Tanaaf akkaan du'aa'ii jabaachuu nu feesisaa jechuudha Ramadaana keessa. Ka biroo. Akkasuma ammallee baatii soomanaa kana keessa akkaan istighfaara heddummeessu. Du'aa'ii fi istighfaarri adda. Osoo walillee seenuu du'aa'iin waan ati barbaaddu argachuu feetu, waan jalaa nagee bahuu feetu, dhukkuba yoo qabaatte akka Rabbi si fayyisu, yoo gartee barnoota feete akka Rabbi si barsiisu, waan ati feetu Rabbi irraa kadhachuu. Istighfaara jechuun badii teetirraa dhiifama gaafachuu, badii hojjetterraa dhiifama gaafachuu, akkasuma ammallee Rabbi faarsuu keessa jira. Kanaaf baatii soommanaa kana keessa wanni akkaan barbaachisu istighfaara heddummeessu, khaasatan badii qabnurraa dhiifama Rabbi gaafachuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii soomanaa kana baatii biraarraa wanni adda godhe, baatii kana keessa hulaa jahannam ni cufe. Ibliisa ka duraan nu waswaasu gurguddaa sheyxaana nurraa hidhe. Hoggaa jarri kun hidhame, ati badii tee ta duraaniirraa akka gartee Rabbilleen kadhattu ka sin dhoorgine, sheyxaanni sirraa hidhame. Hulaan jahannamilleen cufamte. Baatii kana keessa wanni sirra jiru ati istighfaara Rabbii kee badii duraan dabarsiterraa Rabbii kee kadhattee badii irra jirturraa gartee gara Rabbii keetii qulqullaa'uu baatii kana keessa akkaan barbaachisaa. Li'annahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu istighfaara, waa'ee istighfaara kanarraa ma'anaa hiika hedduu qaba istighfaarri kun. Rabbiin Qur'aana keessatti faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaara yursili samaa'a alaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Yoo ati gartee fayyaa feete, yoo horii feete, yoo ni'maa duniyaa feete, yoo gartee ilmaan feete, istighfaara gartee heddummeessuun sirra dirqama jechuudha. Nabi Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata kana keessatti ji'iin istighfaara godhadhaa ji'iini, Rabbiin namaaf araaramaadha. San booda wanni inni isin qananiisuun istighfaara hoggaa isin gootan, wayumdidkum bi'amwaalin wabaniina, ni'maan duniyaa ilmaanii fi horii. Namni gartee duniyaa tana keessatti wanni inni barbaadu, wanni inni halkanii guyyaa xaaruuf maali? Jaartii gaarii fuudhee ilmaan gaggaarii argachuu, hortee gaarii argachuu fi qabeenya gaarii. Qabeenya argatee ilmaan isaatii fi maatii isaa kan nagayaan jiruu bareedutti jiraachifachuu. Yoo ati san feete, baatiin soomanaa ta hulaan Rabbii walitti banaa baatii tana keessa istighfaara heddummeessi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ni'maa bashaq isinitti godha jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf baatii kana keessa istighfaara heddummeessuun akkaan barbaachisaadha jechuudha. Maasha Allah. Ka biroo immoo namni Rabbiin qabeenya itti beeku, namni Rabbiin beektaa, sadaqaa gadi jedhamu nama millionaire qofaa kannata jechuu miti. Namni waa xiqqoo qabullee xiqqoo qabu sanirraa kannata. Maaliif jennaan, qabeenyi kun qabeenya Rabbiiti. Ati biraa duutee deemte. Waliigallee hoggaanii fi qabeenya kana biraa deemtu ati kafana qofa wanni ati qabdu. Inumaahuu waan jechuu jiru jecha tokko jira. Namtichi gartee osoo hin qabne xiqqoo qaburraa sadaqatee fi taajirri miliyoona akka biliyeenaan akkaawuntii qabu kan miliyoona sadaqate tokkoo miti. Tokko miti. Abadan, abadan, abadan. Ka gartee qarshii 2 qabu ka shilingii irraa sadaqateetu millionaire akkaawuntitti biliyoona dhiisee miliyoona irraa sadaqate irra caala. Li'annahu ati osoo yoon tana sadaqadhe wanni takkallee keeshan naa haftu naan haftuu hin beeytuuti ta qabsan kan jechuudha. Akkana jechuun lubbuu tee tana irraa kaateeti ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة Rabbiin jeesan. Warra gartee osoo lubbuu isaaniitiif itti haajamanuu, osoo waan godhachuu fedhu jirtuu of bira dabarsee obboleessa isaa ka waan nyaatu hin qabne saniif dabarsee kanne san jechuudha. Kaan ka gartee osoo keeshi guutuu ka bakkatti kan nu barbaadu sun suniif ati gargari. Kanaaf hubannoon nuti qabnu kan sadaqaan warruma qabeenya qofaati jiru sun sirraa'uu qabaa jechuudha. Maal jedhan Aayishaan radiyallahu anha, hoggaan ergamaa Rabbi rahimtu alayhi salaatu wassalaam, ergamaa keenya irratti salawaata Rabbus nu irra deddeebine, maal jedha sallallahu alayhi wasallam? Ergamaa Rabbi akkaan arjaadha. Wakaana ajwada maa yakuunu, ka inni immoo akkaan itti arjoomu baatii Ramadaanaa keessa, ji'a Ramadaanaa keessa. Kanaaf jiini Ramadaanaa kan itti dalagaan kheyrii hundi dachaa dachaa taatee itti mindaan galfamu waan ta'eef jecha, akkaan sadaqaa heddummeessuun, xiqquma qaban irraa xiqqoo kannachuun, guddoo qaban irraayis akkasuma kannachuun akkaan barbaachisaadha jechuudha. Akkasuma baatiin kun baatii arjummaa nama barsiiftu. Namni gartee soomana kana keessa sheyxaanni wayya hidhame jenne, namni gartee si duraa dhumaa waan gartee maalii dhabda, waan maalii dhabda jee si waswaasu hin jiru, ni kennatta jechuudha. Baatii kana keessa arjummaa baratta. Isan baatiin soomanaa kun baatii arjummaa irraa baratan maatiis. Namni gartee doyni ka duraan gartee lubbuu isaa tana bira kutee waan takka kennin, namni sun soomana kana keessa irra doyni namaa, irri doyni namaallee baatii soomanaa kana keessa yoo gartee masjida dhuftee waliin teeyse, timira lama yoo qabaate tokko sumaa kana. Doyni namaalleen ka waa takka keeshaan baanilleen. Kanaafuu Shayxaanaa hidhame. Shayxaanaa hidhame. Kanaafuu maal gootaati? Jijjiiramuudhaaf baatii ka soomanaa kana keessa hoggaa kennachuu heddummeessite, aadaa godhatte, ni baratte. Si galee? Akkanaa sanirraa kaateeti akkanaa eegalte jechuudha. Soommana boodallee itti fufuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf baatiin soommanaa mana barnootaa ka gartee baatii 12f itti leenjifamtu. Tanaaf wanni ja'aniif kana jechuudha. Baatii takka guutuu namni arjummaa hojii godhatee, qiraatii Quraanaa hojii godhatee, istighfaara hojii godhate, baatii itti aantu waan aadaa godhate san osoo gartee itti hin yaadneehuu godhaa jechuudha. Osoo itti hin yaadne. Kanaaf akkasi. Kanaaf kollejjii wanni jennuuf baatiin soommanaa baatii keessatti leenjifamu, baatii 11f leenjifamu jechuudha. Naam. Ka biroo obboleeyyan, gabaabsinee hoggaanii fi deemnu, ka biroo waan hir'isuu qabnu jira Ramadaana keessa. Waan dalagaa kheyrii ammaan tana jenne kana akka nu duraan balleessine, akka yeroo nu duraan fudhanne waan hir'isuu qabnu jira. Fakkeenyaaf intarneeta hir'isuu qabna. Yoo duraan za'aa hagana fayyadamne, amma immoo haa xiqqeessinu, haa gabaabsinu. Dhugaa kheyriin hedduun intarneeta irra deebitee jirti amma, maashaallah, waan nama gammachiisu, waan masjidni hedduun cufaa ta'ee jecha daawaallee intarneeta irra jira, maashaallah. Garuu ammoo intarneeta kana akka za'aa Qur'aanaa fi za'aa salaataa, za'aa tana nu jalaan fudhanne hir'isuu haga dandahametti jechuudha. Ka biroo immoo maali? Waan hir'isuu qabnu keessaa yoonii fi ispoortii tahee, namaa wajji haasawa heddummeessuu. Saahiballee baatii soomanaa kana keessa gaggaarii itti dhihaachuu malee saahiba yeroo nurraa gubu, saahiba yeroo nurraa gubu keessaafuu. Maaliif jennaan, dhuguma walii himnaa, saahibni kun hundi qabrii kophaa qaba. Saahibni kun nu wajjin gaafatamu guyyaa qiyaamaa. Atis wakulluun rabbihi yawmal qiyaamati farda, namutu kophatti Rabbii isaa dura dhiyaatu, aatii yawmal qiyaamati farda. Kanaaf kophatti waan Rabbii bira dhiyaannu jecha, haasofni amma wajji haasofnu kun Rabbi bira nuun dhiyaatu. Namni kunis Rabbi bira nuun dhiyaatu. Guyyaa nafsii nafsiitii dhufa. Wanni nuti amma godhu jirruufis guyyaa saniif qophaa'udha. Akkasuma. Kanaaf guyyaa saniif waan qophaa'u jirru jecha, waan guyyaa saniif qophaa'uu irratti hamilee nu cabsaa fi booda nu deebisaa waan takka takka irraa fagaatuun, takkaa immoo haga dandahametti barbaachisaa. Saahibbanni dhihaachuun homaa wal jajjabeessuun sa'a tanatti barbaachisaadha. Garuu ammoo hir'isuun, yeroo itti godhuun akkaan barbaachisaadha. Maaliif jennaan, Quraana irra hin caalu gaa saahibni kun, akkasuma salaata irra hin caalu. Kanaaf akka isaanii wajji wal hin faalleessine hir'isuun barbaachisaa ta'ee argame jechuudha. Irra guddaa Mee waan hir'isuu qabnu jettu yoo jiraate itti idaanee haa dabarru. Irra guddaa yeroo teenya akkasitti ibaadaa irra fidu. Akkasuma ammallee Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan jedhan hadiisa keessatti, namni soommana keessa jecha tirfii haasa'uu lakkisin, lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi, baatii soomanaa keessa hojiis tahee, haasawaas tahee, jechaas tahee, ilaalcha yaani sharrii malee sawaaban qabu namni hin dhiisin, soomana soomanuunsa agabuu ooluusaa irraa Rabbi haajaan qabu jedha. Namni waan jedhan hadiisa keessatti, rubba saa'imin laysa min siyaamihi illa al-juu' wal 'atash. Nama hedduu jira jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam, namni guyyaa soomana isaa irraa sawaabni inni argatu dheebuu fi beela qofa. Guyyaa guutuu agabuu oolee, beelaan oolee, wan dheebuu oolee, wanni sawaaba isaa irraa argatu wahuma dheebotee fi beela isan qofa jechuudha. Sawaaba ittiin argatu. Kanaaf akka soomana keenya nun balleessine waan eeggatu qabnu jira jechuudha. Waan eeggatuu qabnu jira. Kanaaf fakkeenyaaf haasawni maalaa yaanii heddummeessuun faayidaan qabu. Haasawni mubaahaatuma. Si galee, saahibuma keetii wajjin gabbaatee haasawaa heddummeessuun, namumaa wajjin tilifoona dawwaltee akkanumaan haasawuma gartee kheyrii hin qabne haasawuun akkaan barbaachisa xiqqeessuun. Ta biraa, baatii kana keessa wanni xiqqeessuun akkaan barbaachisu, akkasuma ammallee yeroo hirriibaallee xiqqeessuun barbaachisa. Yeroo hirriibaa xiqqeessuun barbaachisa. Maaliifi? Baatiin tun baatii fursaa takkittii tana qofa. Amata keessaa baatii takkittii tanaa dhufu. Baatii takkittii tanaa namni gariin akki godhu soomana kana galgala halkan kana haga sa'aa 4, 5 furaadha tun beekama. Sa'a tana keessa namni ibaadaa keessa naquun sa'a tola, sa'a rabbaka sa'a nafsa gaja. Sa'a rabbaka sa'a nafsa gajeeti hanga sa'a 4, 5 rahaa godha, kaas dhugaa kaanis ziyaaraas dhaqa. Zabanuma koronaa kana keessaa namni gariin mana keessatti illee taatu, si galee, ha taraawiin hin jirre hanga sa'a 4 seettaa. San booda qamaatii isaa eegala. Afaan kaayata, ka afaan kaayatus hanga hiraaba afaan kaayatee, hiraaba hiraabbatee, kasubii salaatee rafuus, maasha Allah, kasubii osoo hin geenye dura rafuus heddu. Achirraa rafee hanga azaanuudhaaf nusti takka haftutti rafe. Salaata kana maal godha? Zuuriin salaanne beeka. Asriidhaan walirra sa'a 11 salaate. Sa'a 11 cina salaata hoggaa guyyaa kana ijoolleen mana kana keessa kiliitiin jettu, haati manaa mana haxaawwattu, manan tolfattu, mana kana keessa ablee waliin dhoytu. Hirriiba isaa eega hulaa maskoota cufatee, foddaa hunda dukkaneeffatee gachiise, qiliitii takka hin fadhu jechuudha. Kanaafuu hirriiba kana wanni inni irra jiru hin jirtu jechuudha. Guyyaa guutuu hirriiba irra oole. Dalagaa kheyrii sa'aatiif dabarsuu. Halkan sa'a nafsa ka sa'a rabba ka jee hanga sa'a 4tti dheehe, san booda qamaatii eegale, ibaadaan hin jiru jechuudha. Kanaaf hirriiballee hirriiballee xiqqeessuun akkaan barbaachisa. Bareeda. Ta biraa ammallee waan lakkisuu qabnu keessaa ta biraa, nyaata qiyaasa ol kuchiisuun akkaan rakkoo nama fida soomana keessa. Baatii hunda bira keessa osuma nama fidu, baatii soomanaa kana keessa akkaan barbaachisa. Maaliif yoo inni baatii soomanaa kana keessa nyaata hedduu godhan. Nyaata gidee soomanaa fi soomana raashinni baatii soomanaatiif kaanii adda. Kanaaf ni yaani akkasuma garaa kunis soomana kana keessa waa hedduu fudhata. Wanni ati hedduun fudhattu kun hifannaa si fiddi, dadhabina si fiddi, ibaadaarraa laafina si fiddi. Warri hin qamaanilleen sa'a 3 fi 4tti yoo gixxim godhe ni rafa hanga hiraabaatti, san booda ni ka'a. Yoo ka'eetiin salaata jee nyaata sanii hin danda'u jechuudha. Si galee, hifannaatti dhufu. Kanaaf hatta soomana alallee namni nyaachuun qiyaasatti nyaachuun bareedaa waan ta'eef, laakiin soomana kana keessa fadlii kana akka hin dhabne. Hadiisa ergamaa Rabbi na yaadachiiste. Maal ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi adaba nyaata irraa goone himan: ثلث لطعامك وثلث لشرابك وثلث لنفسك. Harka tokko sadii nyaataaf gararra jechuun, harka tokko sadii immoo dhugaatiif, akkasuma immoo hagaaf immoo hafuuraaf, qilleensaaf hafuu qabaa jaa. Yoo fi namni akkuma ateetti san itti guute ka'ee dhaabbatuunu namatti ulfaata salaatumaaf jechuudha. Bareeda. Kan itti aanutti hogga dabarru, sheekha, waan lakkisuu qabnu jechuudha. Ramadaana keessa keessaafu Ramadaana keessa waan akkaan irraa fagaatu qabnu keessaa tokko jecha kijibaatii fi dalagaa kijibaati. Akkas. Maal jedha ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة من أن يضع طعامه وشرابه. Rabbiin dantaa ittiin qabu nyaataa fi dhugaatii isaa lakkisitti haga inni jecha kijibaa fi Sobaan lakkisin. Cubbuun lakkisinitti. Cubbuun lakkisinitti Rabbiin dantaa ittiin qabu soomana nyaataa fi dhugaatii lakkisuu isaati. Duuba nuti beelofnee dheebonnee akka Rabbiin soomana keenyatti dantaan dhabne yooni fi barbaanne, jecha kijibaatii fi ammallee dalagaa kijibaatirraa fagaachuun akkaan barbaachisaadha jechuudha. Ka biroo immoo namaa wajjin walitti wal dhabuu, wal loluu, waliin ooduu waan jedhamaa kana, maaliif jennaan Rabbiin haga isaan wali araaramanii dalagaan isaanii tun haa dhaabbattu waan je'ee dhaabu jecha. Kanaaf dalagaan teenya akka nu duraan dhaabbanne, namni hedduun waan kana ni beeka. Obbo hedduu namni hogga Ramadaanni seenuu deemu dhiifama naa godha jaa beekta. Afoonaa lillaahi, waan hin balleesse hundaahu jee godha beekta. Kun waan gaariidha. Ramadaana keessallee. Afoonaa lillaahi mana keessas godha jiraachuu qaba. Bakka hundatti. Ilmaanii fi jaartii faa biraas. Keessaafuu namni gariin soommana kana keessa wanni dubartoonni keenya waan takka waan irraa ibsatanii jira nama hedduurra. Warri shababallee waan ibsatanii jira. Waan dubartoonni keenya irraa ibsatan keessa namoonni gariin soommana kana keessa. Nama tokko tokko jira, nama gartee gizee rafu qiliitii hin dandeenye. Yoo namni isa cinaa shaquu hin dandeenye. Maal godhaa? Guyyaa gartee ijoollee yoo boojjellee, haati manaa mana kana keessatti hafuura baafachuudhaaf jirtu jechuudha. Sigalee kanaafuu waan akkasii san faallee dubartoota keenyallee gartee hafuura fudhachiisuun gaariidha, dhaamsa sana. Kanaaf Ramadaanii warra lallaafisuudha malee walii jajjabeessuu miti akkasii walii jajjabeessuu. Idan kanaaf Ramadaana keessa akka dalagaan nuti goonu kun nurraa hin qabamne, akka dalagaan teenya wal fuudhamtu, namaan dhiifama walii godhuu heddummeessu. "وليعفوا وليصفحوا" jaa Rabbiin. "ألا تحبون أن يغفر الله لكم?" Akka Rabbiin isin araaramu barbaaddanii jaa. Abu Bakr Siddiq nama tokko mufatee ture, firasaati nyaachisuu ture, tajaajiluu ture. Hoggaa jecha kana dhaga'u, "Dhiifama godhaa fi irra dabraa fi ألا تحبون أن يغفر الله لكم?" Akka Rabbiin isin araaramu barbaaddanii jennaan, "بلى" jee, "أحب أن يغفر لي", akka Rabbiin araaramu barbaada jee dhiifama godheef jechuu nama sanii. Kanaaf dhiifama walii godhuun barbaachisaadha. Keessaafuu Ramadaana keessa akkaan barbaachisaadha. Dhiifama walii haa goonu, mufannaa walitti akka hin qabaanne, yoo namni isin mufatellee dhiifama gaafatu heddummeessa. Kabiroo. Halakkisuu qabnu mee, fakkeenyaaf hamii fi nama hamatuu kana hoo akkamiin ilaaltame? Inshallah, osoon dheereessine duratti xumurarra ga'uu barbaanna. Amma xumurarra geenye, goolamne. Bakka hamaa kanatti hedduu namni fatanaa seena. Fatanaan hamaa kun hedduu hama. Waa'ee gartee inni hoggaa namni nama amante rakkinni nama fiduu, Nabiin صلى الله عليه وسلم waan jedhan, "Miskiina namaa beeytanii?" jeen sahaabaan gaaf tokko. "Miskiina namaa jechuun eenyu beeytu?" jennaan, sahaabaan, "Yaa ergamaa Rabbi, nuti miskiina namaa ka beeynu nama kiishi gartee kiisha humaa hin qabne, nama kiishi duwwaati" jennaan, "Miskiinni namaa ummata kiyyarraa," je Nabiin صلوات ربي وسلامه عليه, "guyyaa qiyaamaa nama dhufe," je, "nama kakaan hamate, kakaan arrabse, kakaan dhaye, kakaan miidhe. Warra san keessaa nama nama hamate, nama waliigalatti nama nama miidhe jechuudha. Nama miidhuun nama hamachuun nama miidhu, arrabsuun nama miidhu, nama dhahuun miidhu. Saniifuu hamti tun as keessa jirti jechuudha. Namni nama hamatuu gartee guyyaa qiyaamaa sawaabni isaa sun gamas deema jechuudha. Namni nama hamatu mallee asumaanuu Yoo sawaaba dhabeenumaa dilii namaa san santu fuudhee baadhata jechuudha. Ammallee azaaba yookaan qixaata nama hamatee, waan Nabiin صلى الله عليه وسلم gaaf takka dubartoonni lamaan takka dhufan, hadiisni Musnad Imaam Ahmad keessatti, mawla nama gartee Nabi Rabbiitiif khaadimaa tokko waan jedhe, gaaf tokko osoo Nabi waliin taa'uu jirru dubartoonni lama dhufan jedhe. Nabitti dhufanii, "Yaa ergamaa Rabbii, dheebuu hamtuun nu jira," jedhanii himatan jedhe. Nabiin ni callisee jedhe. Ammallee itti himatan, ni callise. Sadaffaa himatan, ni callise. Sadaffaa irratti as yaame, "As yaami," jeen. Hoggaa as yaaman, dubartoota lamaan kaasa as kaayanii fi kaasanii, beektanii waan akka kubbaayaa kana kaayanii fi itti haqqisaa jeen. Nabiin صلوات ربي وسلامه عليه ni haqqisan. Taanis ni haqqiste, ni haqqisan. Dhiigaa fi mala foon haqqisan. Nabiin صلوات ربي وسلامه عليه waan jaan, "إن هذين," jee, dubartoonni lamaan kun waan Rabbiin isaaniif halaal godherraa soommananiiti waan Rabbiin isaan irratti haraam godhe irratti furanii je. "Maali wanni sun?" jennaan, hama jedhu. Isas nama hamachuun soommana namarraa furti jechuudha. Foon namaa nyaachuu jedhe Nabiin صلى الله عليه وسلم, foon namaa nyaachuu. Kanaaf Rabbiin haala keessa dubbatee, "أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه." Kanaaf nama hamachuun akkaan barbaada. Namni gariin inumaa yeroo ammaan tanaa kana hoggaa eegaluu kee, "Aboo gaa, Rabbi hamallee nutti hin godhani, أستغفر الله," jee yaasisi gale. "Rabbi hamallee nutti hin godhani." Anta nagaa isa duratti sunumaan siin jaa si gale. An waan akkanaa kana isa duratti illee sumaaniin jaa, abaluu akkanaa siin jeesse. Obboleeyyan, asuma irratti yoonii fi waan namni san qabu isa duuba dubbatte hamaa mitii nama sa'uu jira. Lakkii. Tun sirrii miti. ذكرك أخاك بما يكره. Waan namni san jibbu isa duuba kaasnaan hamatti jira. Akkas. Inumaa yoonii fi waan hin qabne kaaste, hogga san cubbuu irra keesse, sun waan kophaati. Garuu ammoo waanuma inni qabu, waanuma dhugaa sanuu yoonii fi duuba kaafame hamatuu jira. Hedduu ulfaata, dhugaadha. Keessaafuu nama wajji tahee jiraatu ammallee chaatirrattis hamni chaatirrattis hamumaa beeka bakka hundatti. Harkaan gootus. Idan bakkuma hundattuu hoggaanii fi maqaan namaa sirra dhufe, hamtuudhaan nama tokko yaadatuun sirra dhufe, if yaadachiisuun gaariidha. Dalagaa tiyya tana akkana duraan balleessine ja'anii if yaadachiisuun akkaan Asirratti gaariidha. Keessaafuu Ammas irraa toobatanis beektaa, hamni kun rakkinni isaa irraa toobattullee. Tawbaan siif Haqa Rabbi qofaa namaati miti. Wanni kun siif waan siif Rabbii jidduu qofa jiru miti. Waan atii fi gabricha biroo jidduu jiru. Hariiroon Rabbii fi nama jidduu jiru dhiifama irratti hundooti. Garuu hariiroon namaa fi nama jidduu jirtu walirraa kafaluutu irra hundooti. Kun asliidha. Maaliif jennaan namni kunis mirga isaa barbaada jechuudha. Sirraa kafalatu fedha. Idan guyyaa tokko dhufa guyyaanii fi walirraa kafalatuun dalagaadhaan ta'u jechuudha. Guyyaa san immoo dalagaa gaarii tana sirraa fudhata. Atuu waan Yoonii fi xiqqootti dalagaa hafe. gaarii dhabde hoo? Hamtuu san sirra kaa'a. Hamtuu isaan san sirra kaaya. Idan ammaan tana nuuf eeguu baatanii guyyaa saniin nama geesse dubbiin tun. Sheena'u dhufa. Yoo dalagaa gaarii dhabdee hoo hamtuu namaa baadhachuu dhufa jechuudha. Idan kanaaf akkaan by the way hogguu hedduun irra deebi'a waan kana akkaan hamarraa fagaachuun barbaachisaa baatii Ramadaanaa kana keessa haga danda'ametti nama waan hamaatillee si bira kaasu irraa fagaatu, yoon ifi sirra dhufellee if yaadachiisu. Nama nama hamtullee dhorkuun bareeda. Nama nama hamtullee yaadachiisu. dhorkuun bareeda. Hadiisa tokko keessatti Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi waan ja'an hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisa kana dalagaan isaa laaftu. Nabiin sallallahu alayhi wasallam waan ja'ani, namni obboleessa isaarraa hamtuu deebise, naamusa nama obboleessa kee naamusa isaa cabsu, nama obboleessa kee hamatu, nama gartee waan hin taaneen nama dubbatu, yoo namni namarraa deebise je Nabiin salaatu Rabbi wasalaamu alayhi, guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu kaana ala Allah haqqan ala Allahi an yarudda an wajhihi naara man radda an cirdi akhiihi radda Allahu an wajhihi annaara. Rabbiin guyyaa qiyaamaa galanni isaa ibidda sirraa deebise. Galanni ati obboleessa kee bira dubbatan, aboo dhiisii kaasini, abaluu si bira dhiisi kaasini, chaatiin sitti eegan, lakkii waa'ee abaluu chuma kaay jettee yoo ati hama nama dhoorgite, guyyaa qiyaamaa sawaabni isii maali? Rabbiin ibidda sirraa cufa jechuudha. Ulaa ibiddaati sirraa cufa jechuudha. Kanaaf nama hamachus dhiisnee hamatullee namarraa dhoorkuun akkaan asumarra waan goolamna gaariidha akkamitti jechuudha. Obboleeyyan, insha Allah ergamaa Rabbi irratti salawaata haa busnu sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, Rabbi ji'a kanaan nu gahe. Nama hedduu jira kan ji'a kana eeggachuuf hamilee qabu, dalagaa kheyrii hedduu keessatti dalagina jedhanii eeguu turan, garuu ammoo ajalli isaanii ji'a kanan gahin hedduu jira. Nuno koroonaan nama meeqa fuudhe. Rabbiin hundaaf rahmata haa godhu. Rabbiin immoo warra ji'a kana dhaqqabatee laaftutti dabartu nun godhin. Rabbii warra ji'a kana eega dhaqqabinneefu irraa fayyadatee araarama isaa argatu. Ergamaa Rabbi maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Rabbiin halkan Ramadaanaa jiru cufaahu gabroottan isaa haga takka ibiddarraa bilisoomsaa jedhan. Kanaaf tattaaffannee halkan dhufaa dabru keessatti tattaaffannee ibiddarraa bilisoomuu fi dalagaa kheyrii dalaguudhaan araarama Rabbii arkachuu irratti haa tattaafannuun dhaamsa keenya. Insha Allah gaa fatanaarrallee jirra. Yooni fi Rabbiin nu laaffisee ji'a Ramadaanaa kana keessa guyya sadiitti illee waan taane, guyya shanitti illee waan taane, torbaanitti illee taatu, yoo Rabbi nu laaffise dabarree isin ziyaaruu abdii qabna. Rabbiin nu haa laaffisu. Jazaakumullahu khayran. Insha Allah haga yeroo biroo wal agarrutti nagayaan nuuf turaa isin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.